inni kuni horii qaba beekumsan qabu beekumsa isaa san keessa horii isaa san keessatti rabbii isaa hin sodaatu fira isaa hin maxxanfatu zakaa hin kannatu horii san kaballeessu bighayri ilmin jetti hunnooti ahibbatii fillah beekumsa malitti akka fadhe godhu inni qumaara jetta nambar waahidi ahibbatii fillah caffaraa beetii jettu isa ahibbatii fillah adiisan dhugaa ja'a nas'alullaha salaamata wal aafiya wallisaa jetta onnootii booyaa obbaleessoo isa qaaboo gargaari jannan afar gargaarsaan sin ja'a gargaarsa maaliitii bootu darajaa fokkottutti tahaadhaan unji rasuulli rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam أو ربين قربا خنا نوفي هرتي تنياه ربين نقول إني